biiftuun illeen amallisii badaa miti waggaa ta'uuf deema erga ofitti qabee deemu jiru waggaa ga'uuf hin deema biiftuun illeen amala badaan qabdu yoo duraan qabaatellee amma hanqana bira dhufteetti nama gaariidha biiftuun badiisa takka illee qabdu xiqqoo hin jarjarti malee nama gaariidha nama micoo hedduu jaaladhu akka ilmootti ilaaluudha biiftuu daraartuu bira illee xiqqis takka ilmoo isii qabdee fi wal gargaaran rakkoon hin jiru manni jireenya illee adda ta'uu akka saayibatti ilma Oromooti ijoollee Oromooti wal jabeessanii wal laalanii wal bira yoo dhaabbatan bireeda diinillee yoo dhufe ofirraa ittisuu danda'an isin galee dubartiin lama wajji walii galtee waliin tarkaanfate bireeda kannaa akkasii bakka nagaan turaa wal agarraa deemaa mana maastar abinat dhaqaa amma hunda keessanuu asumaa osoo isin harkootti tarkaanfadhaa galatoomaa. manallee amma anaatu siif kireessa jechuu takii mana biraan bikka deemtu anaa siif godhaa waa hunda amma sii tolcha amma deeqaa kana keessa sii tolcha gisee mana kan asirraa bee humaa yaadiin biiftugee hin boohi baqa nasreellee si waliin jira anis nin jira ijoollee Oromoo hundi si waliin jiranii hin boohin amma suuratti maala katabeeta biiftuu tokkoffaa masii biiftuulleen andura yoo tagaafuma awwalaatu yeroo tokko masii qoy yaafuma jalqabaatu ammucattiitan akka isin ijoollee taate argee laayivii irratti maaliif biyya arabaa kana gatii beekuuf hin deemini biyyuma ambaatu hin deemini taa'ii dalagadhu jedhee birri 200 sana harkaa farka uummata irraa gorseefsii galee ta'umsuma raayuu ayyaada mucattiin sun biyya alaa deemuu keessa hin jiru maaliif ijoollee mucattiin kun akka argitu kana sii galee lammaffaa ammoo osoo biyyaayyuu baatee kabaayyuu dalagataa ta'eetiif haadhaaf abbaan qabdu duniyaa madaaf qofii kanayyuu eessa walii qabatti waa hedduutu jira sii galee kanumaafuu jecha hin deemini jedheeti gaafuma birri san gorsuufu booda garuu viizaa sii baasna jedhanii ni jennaa yaada dhufu kana ka isheen qabatte jechaadha amma haa gabaabsinu waan kana karaa gabaabaa masiilleen hin jirti kinoo karaa gabaabaa viizaa anin baasaa fi hawwii kadhadhee hawwiin arabarraan viizaa haa baastuu fi maqaa arabaatiin akkaataa mucayyoon kun itti dhufuu dandeettu irratti haala mijeessuufi waan gara biraa isillee miidiyaa irra teettee booyuun kana kana jechuullee hiikaa takka hin kadhadhe viizaa mucaa kanaanaa sirreessinaa Yiftu viidiyoo cufa bo'aa jirti jedhee miti anam as gubbaa irratti badiin ani qabu maali beeku simee makii yookiin viidiyoo irratti cufi maaliif waraabanii ajandaa godhatu Naasiroo mucaan kun torban tokkoon dura masi ati badii qabdaa osoo ati badii qabdaa osoo hin taane namni ati waliin hojjettuu fi namni viizaa ati baasistee sunii fi si gidduu walii galtee jiru sifaaf rabbitu wal beekaami waan irratti wal dhabdan maaliif akka kaansil godhe siifisatu wal beeka anuu gaafadhee naa erge anuu ediis godhaa fi anuu waan jiru hin sirreessaa fi dokumentii isii kana orjinaaluma isii kana bichaa naa ergaa jennaan waan jiru masii waliin dubbannaa naan jedhe kana caale ammoo dhiibee deemee hawwaa jechuun hin danda'u maaliif an jaarsummaan ergattan waan ta'eef sii galee ammallee taanaan atillee waan dandeettu yaalte hin taaneemi wanta kana maallaqumatti xumura karaa gabaabaa maakiilleen namni qarqaaru barbaadan gurreelleen as jira ramadaanillee as jira maallaqumatu fura waan ta'eef mucattii bakka isiin jiraattu godhaa fi an gama kiyyaan waan wanta kittiin gama kiyyaan ammaa booda wanta kittiin barnootni guddaan asirraa argadhee jiraate masii wama harka ilma namaatiin ta'u kamuu namni fedha waan akkanaa godhe jedhee waadaa godhamu taate qabaamiti ishee kan akkasitti dhiisna kan ishee kana kaansil ta'ee jennee dhiisnayyuu ani garuu dabarsee Naasir mucaan kun haadhan qabdu namicha kana faana gwaddeenyaadha jettee an miidiyaa irratti baasuu hin barbaadu maallaqa yoo xiqqaate maallaqa Itoophiyaa maallaqa 700 ol irraa qaba deemiit itti naa haasa'ii mucattiin kun 700 maal gochuutti kennite madde mositti manne Naasir maal gochuu bidu 700 wali kennite lammaffaa viizaa biiftuu baasuuf 700 maaltu waa'ee viizaa biiftuu waa hunda sitti mee amma bargee jira raasaa jiru waa'ee viizaa biiftuu waan ta'e waan biraa nama sagalee hin qabne hedduutu akkana ta'e jechuudha barammame bar Naasir ugaatii jana jala rabbiin kan jechuudha addunyaa kana dhiisee deema malee haqi koos badee mucattiin kunis haqa dhabdee mimmaan ishee buustee jechuudha yoo dandeessan ugaatii jallee yoo dandeessan biiftuun illee maaliif kaansilii taate ergan ani tikkeettii mureef erga itti ifaajjee maaliif shashaffantanii irra darbuun maa barbaachisa Naasir rakkooti maan dubbanni ati meegista kanaatu masii hojjaasa masii shashaffanu miti bar mucaa fi ati sababa wal dhabdanitti miti khabiiftuun amma haftee bar akkasii bar waan sababa wal dhabdee namicha kana faana wal abbii hin qabnu si Boin Oromoon dillitu si waliin jirti la namni Oromoo kumni Boin kabushi rakkoon tokko hin jiru ni sirreeffama bakka achi sin jedhe Boin shamoo ati micoota kana
Biiftuu kun si biraatti moo galte? Samiila itti muranii akkatti koofartee gammachuu. Yaa ishee wajjin gali bakka. Kun fuudhitii galiitii rakkoo tokko hin jiru sirreessa ishee boru nakkeen sirreessa. Wanti dhiphattu hin jiru jira. Yaa okay fuudhii. Oromoon dilli kun jira eessaa jira meegis. Wajjirra barra yaada boossi wanta nama bojjisu hin jiru kun. Sagalee ol kaasaa digista ka jirra jaa. Jirreedha. Rakkoo takka qabu shimaaki. Maal jechuudha? Rakkoo hin jiru shi. Hayyee. Biifu. Karaa cufee jechuun Oromoon siyooriin jira akka jechuun godhin amma diiqaa kana keessatti. Oromoo waan akkasii yaadini dee ataasi. Nan beeka akka tiraa gootu ishee jechuun daa'imman re'inuma nama kaffaa garuu bakka amma dhiis. Baatee jirti waa hunda eerpoortii jirti shaanxaa isii qabattee kana hunda uummannis ni beeka waan uummata irratti goone waan ta'eef. Akkamitti kaansel ta'uu danda'e? Maaliifis kaansel jalaa godhan? Eenyu akka kaansel godhe? Makki ani garuu bo'uun barbaadu. Haga nama tokkotti natti dhagahame ani waan kana maallaqa kiyyaan hojjedhee Nasriitiin na sirreessi mucaan kun na jalaa deebisaa hin jiru. Tikkeettii fi viizaatti erginaan gaafa mucaan eerpoortii geessuun akkamitti kaansel ta'eera deebii duubatti dhudhaan maallaqa kiyyaan hin baasii fi bar maayinni makkii maayinni akka kanaadhaaf naan galee addan ta'e dubbatachaa hin jiru. Nan tasgabbaa yeroo tasgabbaa. Mucaan eenyu ka kaansel goosise? Eenyu mucaan eenyu? Qoy saayiba keenya bahimaa jirta moo nama biraati? Eenyu natti maariyaan nasirsi yoo ta'e saayiba dawwalee yaama amma. Saayiba Nasriiti moo eenyu mucaan? Saayiba Nasriiti. Nasrii torban tokkotti maddeeni waan kanatu jira. Biiftuu fidaan jira. Mana argeera naaf. Malee Nasrii miti gaa saayiba Nasriiti malee. No, Nasrii miti. Nasriini masi indhiphatiini. Indhiphatiin mucaa kana sirraa fuudhaan. Yaa Nasrii waan gaarii na gorteeyyuu. Nuti Nasrii waan gaariitti beekna waan hojii gaariitti beekna sigalee amma mucaan obsa ammas dubbii xarafa qabdanii fiigina mucaan saayiba Nasriiti jaan amma mucaa harkachuu dandeenyu akkamii harkanname? Nasriitti ishee godhaani. Nasriin waan goone Nasriin yeroo kamiyyuu sappoorti na godhe abshiri masi. Maaliif kaansel jalaa godhe? Maaliif? Rakkoon inni itti kaansel godhe maali? Maaliif akka inni jalaa godhe immoo mucaa kana hin kennu jedheera makkiyaattis immoo mana madaamii hojjetti malee bakka biraan hojjettu jette miti. Ani immoo jechuudha biizaa. Mana madaamii hojjetti malee bakka biraan hojjettu Mboyni biiftuu mboy rakkoon qabu qaraallee uummata kana si bira dhaabbatee ammallee uummata kanaatu si bira dhaabbataa rakkoon qabu mboyni ishee. Tuffiidha wallahi tuffiidha baay'isanii disrespectidha kun dhugumaan siima mucaani bahe. Makki maaliif kana duran kana salee waa hunda itti erge waa hunda itti hime rakkoo mucaa kana argaa jiran. Har'aatti ishee eerpoortii gahu kana sil gochuumsa maali? Godhuu hin danda'u. Viizaa yoo soo qabaatan darbuu hin danda'amu. Haalli Duubaayitti deeman yoo sirrii ta'uu baatellee nama mana kiraa keessaa bahee mana gadhiisee deemu micoota na Oromoo jiraachisaa siin jee akkasii metti mana gadhiistee shaanxaa fudhattee eerpoortii bararaa eeggatu jirtu teessu kaansel godhu jechuun karaan sirrii ta'uu baatu hin ibsu jechuudha. Karaan sirrii ta'uu baatu osoo mana gadi hin dhiisin osoo shaanxaa fudhattee eerpoortiin deemin dura yaaduun irra jiraata. Okay? Jedheef kanaaf alulbaasitti waamne gaafachuun laazima yookaan dawwallee fi gaafachuun laazima. Karaatu dabarsuu dhabanii kaansel ta'ee waan kana isarraa adda baafachuu barbaadetti maaliif asii viizaan asii baantu jira viizaa fakkeenya impolomentiin achi dhufan. Impolomentii makana warri achi hin barbaadu warri viizitii barbaada waan ta'eef Itoophiyaa irra. Rakkoo jiru waan itti himeef mucaa duuba deebisanii dhaggeeffadha. Waan viizaan feekii ta'eef achi seentee akka hin qabamne paaspoortii ishii irratti akka hin barroofneef akka duuba deebitu godhame kun dubbii ifa jiru amma kana wal dhoksuun hin danda'amu amma gabaabumatti. Isaan immoo wal beeku makkiini callisii masinaan jennaan callise malee wal beeku. Ishiin achi keessa gallaan ala tuulii maal dhaggeeffadhaa laala. Hiniyyina amee hojjeta waan kana. Dhugaan akkanatti hin bahu mucaan sun olitti dhiyaate yookiin makiin mana bantu yookiin kennuun. Ol lamaan hol biratti baatanii shirri biiftuu mijayyoo haadha hin qabne. Mana irree akka ittiin deebine haalatti gad darbattanii akkana godhuu kana haqni mijayyoo kanaa bahuu qaba.
Dhugaa rabbiin birriin kun nama raree miti garuu dhugaan na quuqe. Alatti gattanii minyasa dhugaa. Takka dubbadhu jokka. Viizaan baanii ergisaniitu. Nuti qabadhaa. Okay, takka dubbadhu na keessaniif nagaa ta'u. Wanta kana jalqabaa kaasee hordofaan ture yoon basirra galuu baaddellee mana makiitti illee suma jedhan ture. Yeroo biiftuun boossullee hordofaaman ture jalqabaa kaasee immoo kana dubbatamaa jira. Maaliif nama sana adda baastanii maqaa isaa himtanii maali maqaan isaa silaa warqiidha dogoggora hojjetemni fiddanii miidiyaatti gaaffii kanan gaafanne amma kana sana jedhamu dhugaan akka kanaan bahuu hin danda'u nama sana fidaa gaaffii gaafadhaa dhugumaan viizaa feekii baaseera taanaan itti gaafatama guddaa qaba ofiisaatii seera jala oola sinii galee wanti hundumtuu akka asirratti haasa'u miti seeraa feera mataa isaa danda'e qaba kanaaf nama sana fidaa namni sun haadiyyaatu maqaa isaallee dhimmatti dhokfamuuf hin qabu dogoggora hojjetes waan gaarii hojjetes dhufee miidiyaa irra bahee asirra bahee haa dubbatu wanta jiru seeraa feeraan haa gaafatamu itti adeemamu okay dhugaan nama tokko akka jallatu hin barbaannu asirratti eenyu yoo ta'e kana jechuun barbaadan waan man hordofaa tureef nama gastii ergadde. Yes, akkas kinoo kennu malee masirraa bicha dubbii fuunee dhugaan biiftuu hin bahu ane jara kaanii dhimma keessa. Garuu micayyoo haadha akka hin qabne bakka bulta akka hin qabne akka mana kiraa keessa teessuun beektu kiraa keessaa ba'i akkana godhi jettanii micayyoo kana fuutanii goodatti gattanii manatti ol dacha'uun hin danda'amu. Fidaa dhugaan ishii bakka jiru. Abbichi naaf hin baanedha. Ati oolmaan beektaa ati namicha maaliif hin finne miidiyaatti maaliif hin gaafne? Hin beeku ani hin beeku bar duratti si bilu masii. Akkoo masiin immoo maaliif hin finne lamti nom daggu maaliif dhoksa? Asofsiisedee yaalaa ture hin dandeenye beektaa kana. Dhoksaan ikkoon barbaachisu bo. Inde nama sana fidaati gaafadhaa bakka arga dogoggora kan hojjete macheen maqaan isaa dhokatee nafu miti akkasumatti yaa saba. Akkas ta'e gaarii dhadhee nama naan maaliif dhokata? Ilaa seenaa qoy kennuudha seenaa kuma. Mucumatti biizaa micayyoo kanaa baase fida. Lakkoofsa namicha kanaa qofaanii ilaala si gadi been kaardii guutee dawwalaa fida dhugaa bakka jirtu barra. Bilbilte maal goota sana? Yoo buleettii qabdu ta'e fida namticha ragaa si ba'ee waan yookiin masiin rakkoo qaba yookiin namicha rakkoo qaba nuyi gidduutti wanni farannu tokko hin jiru. Garuu biiftuun dhugaa malee deebite. Dhugaa malee gezzamni ijoollee akkam jirta amma waa'ee biiftuun deebitee waa'ee biiftuun galtee osoo hin taane biiftuun rabbi hojii borus dhufti iftaanis fiduu danda'a namni amma isin kan irratti mirkaneessuu qabdan namtichi dhufee TikTokii masii irratti kootu si barbaada. Maashaallah. Kootu TikTok irratti maal maashaallah. yookiin makii tu bareedin makii horoo Maamani. TikTokii masii irratti? Kootu TikTokii masii irratti. Maashaallah maashaallah. Deewa chapa. Itti gaafatamtaa kootu. Ayyeesh. kun hattuu cimaadha. Isa kana inna sitti dhufuudhaan kennuu yookiin makii mana banaa abite. Karaa dubbadhaa. Taraa dubbadhaa. Hoyi illee barbaadu an haqa kiyya barbaada ijoolleen na himataa jira.